Asirratti doubleiidha nu bira sadii hin baay'ata giftiin qabu. Deemaa baqa, booda walitti deebina. Giftiin qabu sadii hin baay'ata. Mee gisee oduu katti dhufu laal namni. Deemaa, homaa hin jiranii, dalagadhaa ijoollee. Ori'a. Please, I sorry. I am sorry. Look, muka xiqqich. Ori'a mine. Maafi girgir. Miliqaa. Share haa walitti godhaa ooltan kan dhiisaa miliqaa. Tap tapis godhaan jettanii. Ni wallaa shuqula. Doubleiidha, guys. Yallaa, booda walitti deebina, homaa hin jiranii. Caccaa. Homaa hin jiran. Ijoollee irra muuddii qabate. Homaa hin jiranii, dhiisaa. Warri viidiyoo waraabaa turtan sanillee homaa hin jiran, kijibaa irraa haqaa, dhiisaa. Ol beena. Horiyaan. Tap tap godhaan jirtanii. Eewwa, ammaan tana nama 80 gaddachaatanii akkasuma horiyaan malee, yalla yalla, go go go, ni beena horiyaan. Mee namni 300 as jirtan kun tap tap godhaa, please. Hawwii maal jette? Hawwii loof jetti, sanuu suuraa gaddaa irra kaattee fuula akka harree fuula dibattee dullattiidha wanni kanaa sana. Deemsa manaan illee waan afaan hin baasini. Honoo mee lammata waa barreessuu danda'e mana kiyya kanatti. Manni keenya nuun si adaba. Fuula san firraa qannasi dura, fuula akka harree asitti dibatte kana nyaara uumamaatiin koottuu taa'e akka ilmoo namaatti. Nyaara kana kadaaraa guyyaa tokko ittiin godhe rabbal izzaa kanamaa kanne kanaan koottuu taa'e. Akka kuula itti cilee warra cilee lagatti birbirsa gubanii fi dibdee as jala deemtee waa hedduu laaqe. Dhageessee ilaa amma biiftuu caaltuu ijoollee komantii nagaa barreessitu la. Ijoollee namoota baay'ee laa akkana komantii destaa. Komantii muqtarama barreessi. Waggaa 100 mana kana jala jiraatta yoo rabbi jedhe. Amma dulloonni nyaara nyaara cilee mawaddeessa gubatee hunda fuula dibattee. Gisee as jala dhuftee wanni jettu kana. Shee yaa mee ammallee yaa 50 galtanii, let's go. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Warri muqtaramni warri afaan alba'u nuti gogaa isin dhoofneetuma achumaan isin dhiibne. Destaa maaliif jette? Ati boqonnaa godhi xiqqoo. Mee lammata deebi, komantii takka barreessi ilaali. Akka gattuq ilaali, mana kiyya kana akka dandeessu biqaadha. Haafraaf dubbiin jajjabduu bara. Kanumatti alba'uu miti. Ijoollee nagaa laataa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagaa fayyaa hundi keessan xiqqaa guddaa. Ijoollee muqtaramaa jira. Mee warri ergisa akka albaatan lammata gattuqaa barreessu ni dandeessaa barreessu. Oh my God. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, ah, ah. Qamsaan irraa godhama. Ila dhagaya, Hamzaan gizee qixaatii dukkana keessa galchee an itti mudde malee kabajaa dila guddoo sanii hin beeku. Gaafa qixaatii dukkana keessa galchee hafuura isaa addaan kute yoosan uf beeka. Amma isa bira namni hin jiru, gizee kan ofirraa qaxaqqadha, tap tap godha. Ay, anuma kanaa gowwaadha. Wallaahi. Anuma guddaa kana moo? Akkami gowwaa jechuun hiikkaan isaa mee himaa? Akkami mee? Mee barreessuu ni Gowwaa dandeessa. jechuun ka waa nyaatee hin beekne, ka waa dhugee hin beekne, kama hirriba rafaa oolu. Duuba namni sirra rafu ni jira magaalaa Kaayiroo tana keessa, yaa haadha faate. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raji'uun. Nama guyyaa 7 soomana hin furii ni barate. Nama guyyaa 7 walitti dhaabee soomana halkan eega namni taraawii salaate soomana furuu barate. Innaa duuba yoo akkas ta'e si bira jirti wanni akkasii. Mee kootu kootu kootu, as bahi. As bahi. As bahi, waan kijibde kijibde kaatee miliqini. Ijoollee beekee gaafa nuti firraa sagalee ta'ine. Sagalee ta'e dhaga'amu nuti ijoollee teenyatti. Gowwaa jechuun kan jaalala beeku. Jedhee namaa gowwoomtee nama fi qabdee milish milish gootee. Xiqqoon jettu, guddoon jettu, tuni dulloomteen jettu, tuni umriin irraa deemteen jettu, tuni ganaa ijoolleen jettu, tuni uumaan beektu hunda fi qabdee nama hammatee barsiisu jechuudha. Leelee kaa'u isaan ta'a. Ababaa lamaan guuttan himma isin. Ababaa lama guuta. Ababaa lama guutaa, ababaa tokko guutaa. Shaxammaa yurmaa yeesqaa. Walaa ani isinittiin qoosa malee an namni haga kiyya haalota hin jiru. Isini an isin gowwaadha laa, ummata keenya gowwaa kana nuti tooyinee isin laalla akka jawwee gizee hudduu duuba tuqan kana mirik jettu hin jiru. Beekaa akka tooyinee isin laalla malee. Mee nama haga kiyyaa nama akkamii nama miskiinaa fidamee deema. Ol utaalaa gad utaalaa fidamee kaan dhufee quba muka isin cabsa, kaan dhufee arrabaan turuu isin godha, kaan dhufeeti maal isin godha. Ikkoo nuti jiru irreen akkasii nu bira nama hundani jaalannaa, nama hundani kabajna. Isintu gowwaadha. Ummata qoosaa hin beekne, ummata xiqqisha kun hin banaa hin qabne ni jiraame. Hin gowwoomina. Ani yoo gaafan qoosaa isin godhu isin duftanii duruu gaantanii waan biraa keessa kuttan. Dhiiroo, dubbiin tuni qoosaadha moo dhugaadha moo waan takka wanti ati irraa bartu irraa adda baafattee dura wanni gaduma qabdee gowwaa itti barreessa. Anaa gowwa moo akkasii sii gowwaadha? Kanaa bar kana dhibu. La gizee taata, gizee waan ni taatani hoolaa roobni itti roobe hin ta'ina. Maaliif jennaan, ani akka nama dhuunfaa tokkottiin isin gorsa. Hoolaa roobni itti roobe hin ta'ina jechuun akkanuma batattiteetuma dubbiin namni kun jee dura akkamii osoo hin jenne hin albayin. Wallaahi isuma dhugaa sitti himan. An si qoosuu danda'a. Dubbiin isaa tun dhiiroo qoosaadha moo dhugaadha? Waan jettee irraa adda baafatte takka hin qabdu. Bakka usteetuma albaadha. Leesh. Gaafa akkasii siitu amma wanti hii jettu tun mee lammata waan takka barreessuu danda'e. Amma nama guddaa, nama jajjabaatu akka wanti akkanaa baratee alba. Amma mee lammata waan takka barreessuu danda'e. Era dura qoosaa baradhaa. Akkatti namni kun aara keessa jira moo, namni kun mana qoosaa keessa jira moo, namni kun waan takka osoo addaan hin baafanne akkanumatti girrigirriin uumina. Ani komantii teessaniif bakka hin qabu. Sii galee? Ammaas guyyaa tokko waa siin hin jenne. Gaafa anaan waa jette an ammaaf sii dhiiseetumaan boru fuula Rabbii dura si gaafadha. Warabbul kaaba. Dhufteetuma yaa abbo Rabbii jii dhiifama naa godhii jetta, guyyaa Rabbiin as qabee fuula Rabbii dura si gaafatu san ani immoo lakkii hin jee si boona guyyaa san. Waan booda yaa abbo dhiifama naa godhii jettee alaanattu abadan hin jee. Sii galee? Ay, dirqiin na fuusiftanii haadha Faaximaa fuudhuu diddeettanii gisee na arrabsan dirqiin fuudhaa. Fakkeenyaaf namni tokko yoo fuudhu fedhe boru ganaman gabbee fuudha, yoo fedhe waggaa dhufuun fuudha, yoo fedhe waggaa 50 boodan fuudha. Isintu waa nama fuuyisa moo isintu waa namarraa hiika? Fakkeenyaaf amma isin warri fuudhii jettanii kan cinqamtan kun borus dhuftanii hiikii jettanii mana cinquun ooltan. Wallahi ajaa'iba. Fuudhee akka ajaa'ibaa isin gammachiisaa qoyaa. Hin jarjarfatinaa, miira keessan galinaa. Muhammad dhageessaa? Abdurrahman. Haadha Faatee fuudhii nu gammachiisi. Fuudhii masaanuu irratti fuudhi ammaasii. Haya, mee barreessaa. Itti illi ba'atu komantii illi ba'atu. Komantiin dabara kana naa taateerti kun. Amma kun wasa kalaa firii ilmaa arsee kajuu kun. Wasakaa kan itti mataa ciratee taa'u oola. Tortora. Dhiira jazbaa akkanaa tana hin jaaladhu. Dhalaa na fakkaatti dhiirri gari. Wallaahi dhalaa na fakkaatti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ana fuudhi maal itti komantiin san dhugattu. Ana fuudhi garuu jaartii lammataa narratti hin fuutu. Haya illi baatu wal mata. Okay, waliin madaaltan Hamzaa. Haya. Hin aaree mucaa. Takka aareen beeku baran. Hamzaa jaaraa. Sin ajjeesinii haati faatee. Walumaa na dhooytee moo kan godhe. Haya eenyuun ilmoon akkanaa tan. Fuulaanuu laalama Heydar Adam kajoo kun fuulaanuu horii fakkaata, wallahi afaan isaa hundi laawaan inni fakkaata. Habiibii kiyya suutumaan si taphachiisa. Mee lammata waa barreessuu dandeessaa? If ilaali mee komantii gattufi. Hamza, ati qooye duraan amala gaarii qabda, amma maaltu si. Lakki, an takkaa amala gaarummaa kiyya hin dhabne, si fakkaate malee an zanaa jeetumaan bashannaneetuma dabarsa malee. Guyya tokko aaree hin beeku, guyya tokko miira keessa wayii galees hin beeku. Koottu wal fuunaa. Hin gubatte jee namitti. Ababaa kanallee hin guutinaa jee. Dhiisi Hamzaa, waan hin taane hin jedhini, kun uummanni gowwaadha. Okay. Hamzaa keenya maaliif akkatti? Ayyee. Hamzaa, friendii siif arke akkam jettaa? Haya. Miira keessaa bahee haadha baatee sagalee irraa. Obboleessa. Okay. Hamzaa keenya jirtaa? Badhaatoo hin ustu, ati icciitii as gubbatti hin baasini. Hin bulquu. Uloo minus si godhaa beekan lammata komantii tana barreessite. Ani shamarreen as keessa jirtu tana osoo komantii naa godhuu baatte. Anuma isaanii hojii taphachuu jaaladha. Foon haadha koo haadha faadhee kun. Okay. Jirta Hamzaa. Okay, Abdurrahim. Jirtaa boo, takkittumatti si beekala argaa jiru. Osoo dura akkana ibla barsiifte amma qaxxitumaan si beekala. Jirtaa beebi. Obbo Hamzaa jirtu. Inni booda eenyume? Jiini Ramadaanaa warri komantii. Okay. Sodaa. Eh? Sodaa. Sodaa ijaa garuu gabaabsee barreesse, waan inni haasa'uun beekan. Sodaa malaaxaa nagaa. Sodaa malaaxaa nagaa. Sodaa. Barreeffama sirriitti tolchii barreessi. Hamzaa, ati warra eessaati? Okay. Doktor Hamzaa, akkam nagaa jirta? Alhamdulillah. Okay. Hamzaa, kottu gara Dubaay. Safiyaa Jamaal, Dubaay jirta? Okay. Garuu wanni siif galuu qabu siif haadha faaxee wajjin qoosaan ni bareeda. Okay. Hin dubbadhu, baay'ee manatti natti dhufta. Annaa si dhufa. Manni kee kanuma gamasiisaniin Hamzaa. Maaliif jira jirta? Har'a komantii ijoolleen dubbisaadha bara. Jirta ati? Irraa na qabe haa jedhamtu. Hamziyyee kootu Dubaay. Simannaa yeroo taphattanii wal hin arrabsin. Aboo hundi niyyaa teetii sii guutee si haa gammachiisu. Allahumma aamin yaa rabbal aalamiin. Dhagaye. Bakka ani irra kaan. Ijoollee tiyya akkam jirtan? Saayilantii irra jirti. Ee beekatee irra kaa isin ijoollee isiitii hojii taphataarti. Nuti amma akka goonu. Nuti amma akka goonu beektaa? Ani har'a ijoollee mana kiyyaa tanaa wajjin taphachuun fedha. Namni ol baatanii wal kofalchiifnee nu biraa salaannee hanga zuurii ga'u taphachaa ganaa taphanna. Namni ol baatanii mana kiyya kanatti waan koflaa takka waanuma nama bobbohaarsu wayii takka waliin taphannee bashannannaa. Ani GoFundMe akkanaa GoFundMe waan qoosaa akkanaatiin beekaa jennaan, let's go. Eenyumma namni kun? Ati mute. Halo. Ya jinni. Hamza. Yee. Akkam? Nagaa, fayyaadha. Amma ati dila akkasa komantii jala deemtee waan dila isa jettu amma dhiifamaan sii godhamu guyyaa qiyaamaan si guyyaa qiyaamaa dhiifama na gaafa. Lakkee, ammuma dhiifama naa godhi. Sirraan eega. Ishi, eega ammaan tana waay soomana afaanii qabdaa miati? Ee. Insha Allah, duuba osoo soomana afaanii qabduu rabbii si uume sodaadhu, akkami komantii akkasii san barreessita? Siifii miti bar. Nama si hojii jiruufi. Abbaa fedhe haa ta'u, obboleessa kiyya. Mee atiin kun guyyaa boru eessa dheeyxee dhiifama gaafatta? Tarii namni kun block si godhuu danda'a. Tarii namnummaan san hundi block si godhuu danda'a. Mee eessa abbaa keetii agartee dhiifama gaafatta? Akkasumas seentaanii ibidda kee. Amma dhiifama irra dabarre amma. Laa, akkami beektaa? አይቻለሁ ሳይ ነበር ስትቀጠቅጡት ፎና ደቁ። ሲጃለችብኝ ትላንት ከብሷል። አይቻለሁ። ረቢ ረጉ አርጌ ማታ ሲሰቃይ አይቼ እኔ በማል ደውዬ አረፊ በቃ አትግዢው ስላት ዝም በላ አታውቅም እኔ እና እሱ አለች። ፎና ደቁ አከስ የደፊ ቢልቢሌን እንደዛ ስትቀጠቅጠው አንተ ኪፉ እንዴ አብዱ ሲያማሪ ሰቤክተ አንተ ፕሊዝ ማኪራቺ እንዴ ani maalan beeka maa na gaafattu akkas jettanii? Qoy. Wajjin bullaa wajjin jiraannaa naaf isheen. Maa girgirrii kaastu qoy. Where is Maakee dhuftanii wajjin hin jiraannu bara. Walumaa nagara bultuu naan fakkeessitu bara waan biraa fakkeessitu galgalas bira dhuftanii. ባለጊዜው። ባለ ጊዜ ባለ ጊዜ ከካታ። አሊኮ ጎተፈው ትላለህ። ስማ ባለጊዜው። ይሄኛው እዚህ ጋር ይታያል። የትኛው? ይሄ እዚህ ጋር win የሚለው win ብሎ ምንድን ነው የሚለው? Win plus times። ይሄ በ0 በምናምን ያሸነፈው በ500፣ በ300፣ በ200 ምናምን በ tap tap ያው ከኦሮሞ ቲክቶከሮች አንደኛ tap tap family እኮ ነው ያለው። Tap tap አረ። በዚህ ዛሬ ከኔ ጋር game የሚጫወቱ ልጆች አብዛኛው ታሪካቸው አንድ አይነት ነው። ሲመጡ እየለፈለፉ ይመጡና ደንግጠው አኩርፈው ይወጡ። ተጠጥጠው ይሄዳሉ። በል እሺ፣ ያው ዓለም እንደ ቂጣ ትገለባበታለች ይባላል። እስቲ እናያለን እንግዲህ የሜ tap tap share copy link godhaa dhaadannoo gurbaa kanaa taname. እኔም ለፈለፍክ ያለው እውነት እኔም ለፈለፍክ። Yaa jamaa, eenyuun naa jira, eenyuun naa jira? Mee quba baasa. MT is in the building. Garmaamuu tola. Rakkina Rakitti. Oho, MT Kobos garmaamu tola. Yes. Hawa mee tap tap share copy link godhaa بالله عليكم دفع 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 akkana waliin beenu. You wanna say something, bro? Qalbii jijjiirrachuu barbaadde amma afaan banuu keetti xinnoo akka gaaboo wayii taate. It's normal. It's normal, bro. Don't be shy. Dhumaa beekama. Qoy. Ay, it's normal. Don't be shy. Akka duraa kana laaltee hin dhadhaadatiin sitti hin dhadhagayamin. Miira keessa. Don't be shy, bro. Don't be shy. Tell me. Tell me. Qalbii jijjiirrachuu barbaadde. Aboo goota kootaa miira keessaa bahi. Garmaamu tola MT koo mangisti. Mee tap tap share godhaa jiran abdii Maal. Innumaan itti foqoreeffoon naasise baay'ee. Hin naate. Waa malee raachuun akkas hin taate deetu naate. Akka barbaadu barbaade. Nan naasise fuudhaa. Qaallitti tana naftee teessamu. Aboo share godhaa jama. Guys, dabta dabta godha. Nan naasise fuudhaa dhaqa. Saree tap tap yoon godhu uummanni koo akkam ta'e uummata koo yaa uummata koo yaa uummata koo yaa uummata. Speed challenge hin jiru. Speed challenge የለም። ባለቀ ሰዓት በልክስክስ ውጤት እንዳታሸንፈኝ እንድገማው። ይመጣል። Speed challenge ጠብቅ፣ አሁን ይመጣል። Rakkoon uummata kiyya bira jirti bara. Speed challenge akka hin dhufne. Garuu ni koo ተቀበራችሁ ይለኛል። አንዱ በኮመንት garuu ni koo ታብሴ ነው የሚለኝ። አብሴ ዶክተሩ አብሴ ዶክተሩ። የለም speed challenge። የዶክተርነታቸውን እውቅና አትሰጥም እኮ ይሄ እኮ ነው ችግር። ለምን? Guys, ተጎዳ 22 ደቂቃ ባለቀ ሰዓት ሲወስደው በጣም ነው የሚበሳጭ። بالله عليكم eenyu seenaa hojjeta? Eenyu taariika hojjeta dhufee? Eenyu seenaa galmeessa? ገርማ rematch ከሆነ rematch, let's rematch. Thank you. Akkasuma. ወዩ። Okay. Godhi dhaabi. You gonna lose the way. You lose it. You lose it. You lose your win streak. Sidduna ትላለህ። Tap tap share copy link godhaa akka jirtaniin. Nuti kana ni beeyna hedduu shira amma hullaan. Tooftaadha siyaasaadha jechuudha. Akka. Bakki kun akka akkana ta'u osoo beeknuti jechuudha. Tap tap share copy link godha. Abdii muratina. Hayyoon kana moo hin deebi'a? Hin deebi'u. Aleekoo. Seenaa hojjetu. Haran deebi'a. Waan godhin. Sima. Laal. Fukkaraan injifannoo miti. Ishi. Gadi dhiisati. Kan kee yoom nu dhibee nuti kan wiiniitu nu dhibe waraadoo ko. Kan kee nu dhibe adoo. Taragaagga. Wiiniin bar qabxii takkaanis wiiniin nama dhufti. Sigaaree dhufti. Kan kee nu dhibne adoo ko. Tararam tararam jechuu tana sin baastu taa'i. Itti beekna adoo. Kan kee nu dhibu qoy. Taragaagga. Nama meeqaatu akkana jechaa ture beektee? Rammeen kun yoo ilaalamu nama laafaa fakkaata. Jiraatoo boos. Garmaa nu tola. Situ mootiidha malee. Situ mootiidha. Tap tap share copy link naa godhaa billaa aleekum. Laal namni hangi jirtan isin nama hanga dahaba warqii 88 jannataati bara isin maal taatan? Suriyyaa faa jira. Seemuu jira. Sammuun tap tap godhuu dhiistee follow deebisee itti miccoo bareeddu tana taate. Mee tap tap godhi qaalicha kana moo namai. Flowerii 7 flowerii tokko tokko naa kennan. Ilillii 7 isaaf nama manti nama 70 ilillii takka takka ilillii takka hin fuudha ilillii takka. Nama 7. Turiyyaatu turiyyaa mee namni biraa? Dorgomne. Namni biraa mee? Haajii koo haa mee namni biraa ani nama lameen kana malee hin qabu jechuun nama ilillii na argu billaa aleekum yaa akhi. Yaa akhi feenakum muraad 3 haa mee ililliin 4 isaa dhufte ammoo. Yeroo tokko dubbadhu iyyuu hin qabu baay'ee. Ililliin 4 dhufe. Jedhan. 4. Garmaa nu. Mee ililliin 2 haa. Mee ililliin 3. Oh my goodness. I so much. Mee ililliin 2 Fawziyaa thank you Rashaad thank you. 2 ililliin 2 mee sittuna ililliin 1 mee miti. Warda. Qeerroo. Today is our day. Today is our family's day. Fuula. We have 30 seconds. Sakandii 30 qabna doubleiidhaaf. Qaalichi kun idduna jettan. Namni hedduun gisee na dhaadate beektaa wanta ta'a. Okay. Doktar Kofoolaa Dagoo Garmaa nu tola. Rabbi irraa nagre. My goodness sir. My goodness sir. Namni gameii tokko mormu. Aliko. Aliko. Namni gameii tokko mormu. No, foonaadha. Ani si biraa miti bara. No, namni gameii tokko mormu beeka. Rabbi irraa goboos foonaadha. Guys, MVP Rabbi irraa. Seenaa hojjedha. Taphni kuni humna guddoo tana yoo moone wallaahi gootummaa keessan isinummaan isin mirkaneessa. Garmaa nu tola foonaadha. Wallaahi. Namni gameii tokko mormu. Humna guddoo tana humna xiqqoo tanaan saa giseen irraa boontan bari isin yaaqi. Laa alaikum. Garmaa nu tola foonaadha. Rabbi irraa koo naa jiraadhu naa jiraadhu boos. Naa jiraadhu mangiste. ዛሬ ማን Dhiifama har'a. ዛሬ ማን አለ ያልተቀጠቀጠ ገርማ Shamarran ገርማ asuma tap tap gootanii warri injifattanii bara. Guys, amma rabbi irraa na gargaara timing irratti foonaa dhaqu. Warri kaan isee giddeetaa keessan to'atta. Timing irra Tap tap share copy link godha. Yoo meebii dhufuu barbaadan. Injifatteetta hin bu'in. Waywaa sadiis. Waywaanni du'an oolchuu jedhan dhageessee jirta. Uumaan nyaatu laata chinkoon isaa jedhamtis. Foonaa dhaqu dhugaa keetiin. Billah aleekum yaa gamaa. Seenaa hojjedha. Seenaa hojjedha rabbii jira. Thank you. Chinkoon isaa. Waywaa sadiis immoo. ኧረ በእናታችሁ ተረጋጉ። ኧረ wanti dhufuun jiru. Akka kanatti sodaatan argite. Lakki lame. Ay, wanti kun. Wanta sirratti qofa dhufe miti Abduse. Rame uummatatu Meeshaa godha isin. Haasoo haasoo michaadha. Oromoo keessaa Isin complain godha. Isa jalqabaati irra kan gadaqqatame, garuu sabaaf sablammiin Itoophiyaa tokkoon hafneerra. Gadaqqatameera hundumti isaa. Rabbi raakoo haadhoo koo bakka si gahaati shi mangisti dhugaa Rabbi si gaha. Naa jiraadhu, ulfaadhu, galatoomi haadhoo koo. Ammaa booda yoo mo'amees nan dabbaru foon haadha koo. Almost winning. Rabbiin akkuma namoonni gisee hundaa namoonni amaluma isaatiin jettuuni qoy. Namni Rabbi raakoo, galatoomi haadhoo koo, ulfaadhu, naa jiraadhu, ni gaha bos bakka naa gahaadha. ይበቃል። በጣም አመሰግናለሁ። ክበረልኝ፣ ulfaadhu, naa jiraadhu። Amma adabbii ni fudhannaa isin tap tap share copy link godhaa rakkoo miti. አንደኛ ቅጣት። Waan yaadina. አንደኛ ቅጣት። Adabbii tokkoffaa Rabbirraaf sirba naa sirbite. Bulii 15 boodan sirbaaf. Amma ani Ramadaana irran jira. Sooma irran jira. Waan Rakkoon qabu, rakkoon qabu haadhoo koo, deemi, mataa keetiin dhaabbadhu. Mataan illee amma nyaatan amma nyaadhe soomanaan oolee mataan gad dhaabbachuun. Maal qaxxaan taree? Nyaanni funyaanii nama dhiba hin yaaddu ati. Maal qaxxaan taree? Ati qixxee kan mataadhaan na dhaabde. Amma yeroo sooma dhaabatan namni nyaatu beelaan oolee amma nyaata yoo nyaatu isee gad deebitu asiin si baa nyaanni. Akka duuba barbaadda. Deemi, gangaladhu lafarra. Tokko san. Tokko. Lammaffaan elektirikiin laatamaa jiranaa isa qabadhu. Elektirikiin akka jirutti gitaara keessa jira. Akka sabaatti siin barbaadu, bakka nu dabbarteetta. Deemi, elektirikii laatamaa fudhadhu. Qabadhu deemite. Gurbaa saba Sibbin akka sabaatti. 60,000,000 agartee. Nu dabbarte. Ni boo'ichi bara Oromoo yoo na miidhame maal taate? Oromoon sadi siin beeku bannaatti, Oromoon sadi ati tiriidantiidha. Oromoon sadi siin beeku. Mee tap tap share oh my goodness, mee tap tap share copy link godha. Ka lammataa. Lammaffaa. Lammaffaa. Lammaffaa immoo deemiti. No, shamarran kiyya qaqqashtii kana gaafadhu, dhugaa keetiin jaanii bara. Tuqaa kee hin dandeenyu jaanii bara. Billaa alayhum. እሺ lammaffaa Rabbirraa King jettee asirratti barreessite. Afaanumaan hin jaaf hin qabu mana keessaa waan barreessan dhiifama naraati. Hin jaaf. Naaf adannake daqiiqaa fi guutuu Rabbirraa. Rabbirraa maqaan jiru maqaa Rabbirraa dhufe jechuun bara. Gartee kannaa Rabbii dhufe, Rabbi biraa dhufe jechuudha. Rabbirraa mo'uu fi mo'amuun siin jira. Nu mootaniittu garuu akka mo'amtan quba qabaadha. Garuu guutummaa keessan ragaa ba'uudhaaf dirqamnee jira. Maal goona ree, nu mootaniittu. Nuti jeeyina gowwaa miti, jeeyinaa hin qabu. Si galee jeeyina mo'uu fi mo'amuun akka jirtu beeku jechuudha. Kanaaf ammaaf goota isin. Marsaa amma irra dabarreessaniif gootummaa keessan mirkaneessataniittu, nu mootaniittu. Kanaaf salaamtaa warra mootii isinii kanneen jira. Maalidha jettee na dabalatu, maaliif akka gondoree daardaarettan ta'e? Waa dhugaa hima, waa dhugaa hima, maal jechuudha? Shakkii adannatti akka gondoree daardaar hin jedhin, gondoree dhuma. Billah alaykum yaa gamaa dabilii dhagaama. Dhaadannoo tanaaf kana fuudhi. Adannaqii. Adannaqee. Adannaquu sodaate foon haadha ko. Naannaan yaadu fawwas. Rabbirraa King. Rabbirraa King jechuu irratti wayyaa waan dira sitti haasa'an hojjette mee inni naan geenyaa siin jiru comment irratti. Daardaaree dhumnaan adannaquu nama adannaquu sodaate masgeel. Seenaa hojjedhaa, billah alaykum. Hayyaam Fawzaan. Thank you. Rabbirraa intinaan remember hin qaxxaamu kana bada bakka rakkoonsa. Waan jedhame hin qaxxaamu. Namni akka koo qaxxaamu jira. Deemiitii dhaabbadhuuti akka wattaaduraatti akkas jedhiiti Rabbirraa King. Dhaabbadhuuti. Ma dhaabbata kiyyaatti. Rabbirraa King hogumee siidha. Yeroo 20. Qoyati mataan fayyaatti qabu moo? 15. Rabbirraa King, Rabbirraa King, Rabbirraa King, Rabbirraa King, Rabbirraa King, Rabbirraa King, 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 King. Garuu, namichoo. Ah, Oko gondoree ko. Maali? Dhugaadha. Kiyyaa seenaa hojjedhu mee ni gawwaataa xiqqoo. Maaliif akkamitti taata qoy? Namni sirraa mufatee jira ammaa asitti. Anaan moo? Shamarran mufachiistee jirti. Maaliif goota kee? Istaghfirullah. Irraa Istaghfirullah. Ana miira keessaa baasii. Hayyam hayyam, thank you. Rabbi raakoo mangisti. Fuulaan dhugaara haadhoo koo na jalaa miidhamtee boos. Dhugaa Rabbii na jalaa miidhamtee Rabbi raakkoon gahaa koo. ስማ ቀቢሜ ኧረ እኔ ጠፋው። Galatoomii boos. Rabbi raakoo naa jiraatu. Dhugaa Rabbiin gahaa Rabbi raakoo. Calmee dhiba kaafataa jechuuf hin ta'u kana. Rabbi raakoo homaa rakkoo hin qabu dhugaa Rabbii. Hin gahaa boos. Na gahaa. Galatoomii naa jiraatu ulfaatu. Maari godhi mataan dhaabbadhu achi garagalii. Himika. Maa boos haadhoo koo innaa oduu durii nutti miisin jedhaa kitaate. Inna. Maal siyaa godhu mee natti himu? አንድ ሰው namni tokko geemii 24 nama taphachiisaa miti. Geemii 24 nama hojjisee Rabbi lana. Jara namee seenaa hojjedhaa billaa aleekum. Dhaadannoon gurbaa kun inni xiqqoo gisee sinnaa namaa qilashallashti gisee baay'atte. Hin dhaadatti beekee raachuun tun ifdaaddii, tiriidantii, sambuusa, Boolee, Dubaay, Roma, thank you. Thank you for the rose. Roma sanyii jawwee billaa aleekum. Keenya. Keenya. Mee amma dabali maqaa dabala. Garaa keenyuma. Kitaabii tokko si biraa qaba. Tokkoffaa. Qoy, afur, dabali, ililli afur mee ta'a. Biyya Oromoo Foosaan, namni biraa. Meetii. Namni biraa. Awwalee, awwaleedha. Awwalee biyya Ginneer. Ka biraa. Warda. ما بالله عليك وردة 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 وردة. عليكم. Maqaa kee utuun dhahu. Maqaa kee tun dhahu. Mee narraa seenaa sana jijjiiri jijjiiri. Narraa jijjiiri seenaa tana. Ammaa miti. አንደኛ Sakandii kanaa gud. Maal tiyaa! Ayyuuko. Ayyuuko. لا عليك يا تيا. Galatoomii maajir. Maajira. فوزان. بالله عليك share godha warri kaan. Namni dhibbi jirta share godha. Maa girgirri kaastaa biroo ተረጋጋ። فوزان. يا إلهي. Birra. Rakkisaa koo. Wariyaahe. Min kani. Biyya barmaayita dhiisee barka keenya jedheetu bakka keenya inni jedheetu dhiise. Ati maa iyyita gidduutti yeroo iyyitu maa girgirii kaastee deetu bara. Inni ilaatti foonaa dhago. Nuti dhiisee turre bara mucaan keenya meenneetu dhiise. Billaalee jettee yeroo iyyitu namtitti munaa koo thank you. والله تيا. Yeah, kind of. Rani kun nuti dhiisnee utuma dhiisnee teenya billaalee kunaan jettee yeroo girgiri jetti maa girgirii kaastee deetu bara dhiisnee turre bara foonaa dhago. Haasawa isin gangaladhaamee gammadaati. Seenaan jijjiiramaa garuu hin dagatin. Warra dibata qabda raajii dhabduse. Rabbi raakoo big love and respect haadhoo koo. Ayyuu koo galatoomii munaa koo galatooma. Itaatii tokko qabna maal si qaxxaadha mi'a too miskiina taate Ramadaan lafa soomee. Qoy gurbaa akkanas siin haftu way ajaa'iba. Tiriidantii Oromootiin. Raami. No, right? Hin beektu. Asii commentiidhaan gaafadhu. Seenaan Gaaf. Gaafadhu ijoollee kee, hiriyoota kee warri si bira jiran question antinii godhiitii Raachuun tiriidantii Oromooti moo miti jedhiitii gaafadhu. Hundumti isaanii sitti himu. Warri si bira jiran. Faamiliin kiyya hin beektaatu. Dhaadannoo Haa yaani. Akkanumaan lafaa kaniif miti jaan kunoo miti. Miti jaan maal goota? Dhugaa Rabbii jedha. Miti jedhanii jiran dhugaa Rabbii maa Oromoo taate Oromoo bara. Gondaree akka kee xaanaa garuu. ይሄ እኮ ነው ችግር የሚያመጣብሽ። Afaan qofa bara tiyya wallaahi tiyya Oromiyaa. Qaallittiin afaanuma qofa. Ana jedhan dhugaa jedhan akkamitti jedhu raachuu kaadhu basgaabir. Maali? Siin bar dubartoonnis taanaan si haa fakkaarani malee Oromummaa isaan irraa hin caaltu. Raachuun bar tiriidantii Oromooti. Oromummaa isaanii faana hidhata qabdee jechuudha. ሁለት ቅጣት አለብህ። በቃ ረሜ ስታፉ አድርጉ። Qabi qabi qabi. Eenyu liqii bira kaattee deemta bira. Liqii eenyu liqii bira kaattee bira deemta. አይ እንትን እኛ ብድር ካልመለስን አይሆንልንም። ያዝ ረሜ qixaatii kee dhiifama sii goona rakkoon qabu bitila hin godhe bakka. Qixaatii lama qabna sii dhiisnee rakkoon qabu ramee ko. Mutarra kabbaadidha. Qabi sii deebisnaa. Sii deebisnaa qabi. Qabi jiran. Hin fitatte. Maa ስሜታዊ taate? Maa ስሜታዊ taate haadha ስሜት kee ተቆጣጠርቱ? Share godhaa. Tap tap godhaa. Seenaan Akkasii jira. Dhufteetti? Masjiidhaan namni wayii dhufee naan jedhu kanaaf. Nama eenyu dhufe sin jaan. Dhufteetti? Osoo na beekuu baatte himaa miti. Na beekta garuu. Hin beektu. Mubee koo bakka hin badiin wal gaafanna shaa tokko. Mubee koon jedhee ramee. Bakka anis qixaatiin si jammaruun barbaachisu labsii gidduu qixaatiin kan taane. Dura. Egaa gaarii keessatti gaafanna. Wayii Tiyya. Qaallittiin irraa deebite argitanitti miti. Wayyaan. Tap tap share copy link godhaa. Billah alaikum mee share godhaa. Share tana maa godhu jettan copy linkii maan gootan. Ani ma fokkoru nan dide foonaa dhaqu. Qoflee ijoollee tokko qoflaa. Guys, dastaa dastaa naa godhaa. አዎ በቃ ወጥቼ እተኛለሁ። Rabbi Raakobos galatoomi haadha koo ulfaadha. Ilillee afur ergaa. Fawzaan Raabii. በቃ Rabbi Raakob thank you በጣም እወጣለሁ። ወጥቼ እተኛለሁ። በቃ haadha koo። Ilillee lama billah alaikum. Wardatiin. Thank you Awale Gurmee. Kolfi. Yaadni koo Kolfi kolfi. Kolfi bannaati. Kolfi. Qoosaa natti himta. Kolfi akkanumaan. Akkasuma Arra yeroo jalqabaaf natti tolteetta bannaati. Yeroo jalqabaaf Yaa. Maal jechuudhaan tiriidantii Oromooti bara. Akkamitti yeroo jalqabaaf? Cumbushaa Mangisti. Yaa Rabbi. Homaa wanni hin jiru isaatiin. Homaa hin jiran. Homaa hin jiran. Yooman sodaadhe. Homaa sodaanneeti ma? Ani sodaanne ani baay'ee ani sodaadhe. Astaghfirullah. Fakkaata jarii. Komantiidhaan dhufanii naas faraarraatu. Maa naas faraarraatu nan dura seetanii? Inde? Si dhufanii naan jedhu komantiidhaan dhufanii boonaa dhaqu. La la la, homaan jiru. Fawzaan. Si jaalachuun jibbinee jibbame ta'ee jamarii. Obsuu. Kan kaleessa ta'ee narra sodaadhe malee. Takka lamaa miti kun. Guyyaa 15 booda, bulii 15 booda soomiin hin ba'a. Tole. Geema sirriitti taphanna gaafa sana. Garmaamtu. Rammeen ta dur daran cimee sitti dhufa. Garmaamtu. Foonaa dhaqu. Foonaa dhaqu. Raachina! Maal si jaabbisiin? Abduseen intini waan baay'eedha Abduseen. Yaa maraatudha. Rami brother garmaamu tola foonaa dhaqu. Si yaaleera. Surprise! Raajiraan goboos galatoomi. Jedhi yaada Rabbirraa jaalladha. Yalla. Yalla. Rabbi raakoo mangistii har'a foonaa dhaqu. Garmaama. Wiinii 28. Har'a geemii tokko moomne. Geemii tokko moomne. Geemii tokko. Wiinii 28. Foonaa dhaqu guys, hundumti keessa Rabbi irraa galateeffadha. Garmaamu tola. Wiinii 28. Garmaamu tola foonaa dhaqu. Rabbi irraa koo galatoomi, ulfaadhu, naa jiraadhu, foonaa dhaqu. Maakii maakii naan jettu, maakii faana taphachuuf galeen wiinii koo na jalaa fudha. Edaa wiiniin keenya already fudhatameera. Isheen immoo hin jirtu. Live irra hin jirtu guys. Maaf live irra hin jirtu taanaan maakii maakii maaf naan jettu guys? Hin jirtu bari live irra ishee. Eessaa ishee fidu? Hin jirti, hin jirti, jirti, jirti. Eenyu faana taphachaa jirti? Rabbi raakoo garmaamu tola foonaa dhaqu. Naa jiraadhu, ulfaadhu haadhoo koo. Jaalachuun jibbinee jibba fedhee jamaree akkan kaleessa ta'ee narra sodaadhe malee takkaa lamaa miti.